Maaliif siin finne? Fedhan na waan natti hin fidin. Dhalaan sii fidan jee dhalaa ta mana keessatti gargaartu ta ijoollee irraa haasoftuu fi ta nyaata sii gootu. Kan ati ajaa'iba qabdi. Nama amma dhala sii fidettee kaatee manatti. Maal yoon fide dhalaa? Fedhu takka hin fidini. Garaan si amaliyaadha bar garaan amaliyaadha. Amaliyaa sana wajjin mana lama. Nama si gargaaruu fi ta ijoollee sana sirraa qabduu fi ta nyaata si gootu sii fida gaa. Hin fedhan ollan qaba ollan naa godha. Ollaan bar guyyaa bara si biraa dalagaa deemani. Barbaadeetu hajii qafaa dheeda malee. Hadiiqaan nama fayyaa qabu hadiiqaa dhaqa. Fayyaa qabu. Way eegaa jechuun ispoortii barbaadeen baana qaba. Dhaquu deema. Way jara kan jennuuti. Yaadaa raabin dhaquu deema. Dhukkubsateetiin dhaquu deema. Yoo ispoortii biroo barbaadde hadiiqaa dheetu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya nuti irraa dhangaa umu seenaa qabee isiniif deebiin jira. Kana dura viidiyoo takka irraa isinii waraabee ture. Viidiyoo sana keessatti xiqqoo hin dadhabdee kanallee amaliyaa dhagaa'ee umu seenaa mee salaamtaa qabadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu jara keenya amijoon hedduu dadhabdura sagalallee erguu hin dandeessu gaa'ee nu salaamtallee isin gaafattee hordoftoota fi dhaggeeffattoota kiyya. Mootiin mucaan isin argattallee kana alhamdulillahi rabbil aalamiini. Ammaan tanaan fidee gacheebsee akkasitti immoo biraan deemudha deema. Ishiin tun gaamma amaliyaa jechuudha tanaa wajjin maraa lama taatee jechuudha jara keenya kunneen tun. Akkasii malee. Karaa hedduu miidhamte wallaahi du'aayii godhaa finis hin jaa hawaan birallee sadaqaa isin godhachuudhaaf hin dhumne jara keenya kunniin kameraa haddee sadaqaa isin godhachuudhaaf hin waan biraatillee waan biratti hin godhina du'aayii naan godhaadhaa jechuudhaan hin dhufee alhamdulillaahi namni rakkan hin jiru rakkollee argee balloos argee wallaahi addunyaan fiixeensa akka taate nama tujjaarri miskiinumee gaafadhu jenna. Addunyaan jechuudha waan akka waan ishiin taate jechuudha. Kanaafuu jecha deenyee addunyaa kun gista akka olii gista akka gadii jechuudha. Warreen ana arrabsaa jirtan na arrabsinarra maaliif warreen yoo na gorsitan qofa mee du'aa yaalii goonu mee maaliif wanni jira keenya maal jaa nama ciisee bu'ee gaafadha. Isa guddaa jaa. Ciisallee booyee jechuudha. Wallaahi. Akkan hin ta'in waa maraa'u addunyaa jechuudha. Waa maraa'u jechuudha ciisallee booyee arge jechuudha. Kanaaf jecha dhaggeeffattoota keenya takka gaa wanni biraan jirtu immoo alhamdulillah Museenilleen tana hedduu miidhamte isheen tuni hedduu kalaas muddamte jechuudha miidhaa tana jara taraa tanaaf ummatti nama miidhaa taate. Ras tarabbii jee malee egaa talma namaa isin taatu. Amma mataa kiyyaatu itti rifadhee alhamdulillah. Maaliif daftee dhalte malee gubbaan jechuudha. Ta'uleen gattaa dhalte amma takka alhamdulillah ammaan tana. Haa tokko ittillee turan dhalanii haalaan bira tura. Ishilleen hin fadhu jetteen dalagaa rabbiin seenuu waan nyaatanii fi naamni marfee faana namni guddaa marfee faana tan akkasitti nu daftee dhalte. Osoo namni tokkollee irratti hin beekan alhamdulillah dhalte ammoo namoonni baay'een fa'aa ishii karaa hojii mitaa naan jedhan miidhu ammallee ishii. Haala nu bira dhaabbattiin jira akkuma haala ishillee ilaala ishillee baddee jechuudha bara baddee deebite. Wanni na nalchiise yoo bakka deemu sanatti dhaltee wayiidha. Tanaafaa jira jechuudha waan akkanaa tanaaf jechuudha. Namni osoo jarjarin osoo waan hubatin nama arrabsina. Tanaaf jecha jara keenya kan tana malee ishii garaa qabdu tanaafin hedduu itti ka'ee wanni godhe. Alhamdulillah nagaan adda baate. Boo kif haalak? Wanti itti akkam jedhan? Takka ani wallah dhaggeeffattoota keenya hiiga umusena. Akkam taree mana gammachuudhaan ture. Gammachuun jechuun wayi mataa gosa guddire. Alhamdulillah dhukkubti. Suni gudduuni. Alhamdulillah gaanootii jira keenya. Nagaan ishillee nagaan adda baate. Wallaahi tarabbii jimateen taatu waayii jara keenya please du'aama keessan hin fataa du'ina godhaadha. Asumaan dhugaa isheen tun tanaa wajjin immoo lama taate amaliyaan amaliyaan mara lamaa mara lachuu maraan dhalte tokkotti bitaan malleedha. Amaliyaan tun ammas bakka lama isheen tun hedduu rakkachaa jirti jechuudha ammallee mana kan keessa ol kaatee bishaan kan dhuguu dandeessu. Anillee bira nooluu biraan deema ijoolleen lama muka jira. Anillee bira nooluu jechuudha biraan deema. Guyyaa akkasiin keessa jirtu hin beeku. Kanaaf jecha namni haa galatomu gantullalleen gaa hama jiru kana oldaanis hojii qaba namni dalaga deemaa jechuudha. Haa galatomanii isaanumaatu bakka isinitti illee moggaa dhaabbatee akka ishiin dhabdutti isaantu moggaa dhaabbatee isaantu manatti galchee hundi isaaniitu haa naaf galatomanii hedduu galatomaa isin jaa ollaa illee ollaa bareedaa qabaachuun gaariidha. Ollaa bareedaa Rabbi isiniif haa kennu isin jaa warra hin qabnes walumaa rabbi ollaa bareedaa akkasii bareedaa nu haa kennu haa qabnu kana rabbi nu haa bareechu. Kanaaf jecha ollaa bareedaa qabaachuun haalaan bareedaadha. Keessattuu biyya ormaa kan keessatti namni namoonni bona yoo nama hin qabaanne hedduu miidhamtaa hedduu rakkattaa yoo rakkatte namni waa dhabuu mala jechuun nama waan takka jechuudha waa irraa fudhachuu liqii dhabuu irraa fudhattu qabaachuun wal amantanii jechuudha jireenya keessatti wal qabattanii hojii jaatan sanama keessan qabaachuun dubbadhu haalaan hedduu waan namatti tolaatii jedhee yaada maaliif namni rakkanne hin jiru akkuma nuti akkasumas biyya namaa gadi jechuu barbaadee warri akkasuma biyya tana keessa jirtanii fi warri biyya lafaa keessa hunda keessanuu wal jabeessadha. Yoo rakkoon takka illee dhufte namni ifii hin goomu sababa saayiba bareedaa qabaachuudha yookaan ollaa gaarii qabaachuudha jechuudha. Rabbi ollaa gaarii fi saayiba bareedoo rabbi isiniif illee haa kennu isin jiraati isin danda'ame du'aayii naa buraa jara keenya aaminin ja'a isin jala. Takkanati musena Nuga gaciittee wayi madaama gosa kujire. Doktoraan kan sitti goosite. Maal ati biiru giraansi madaala amma bakka bullutu bakka darajaa mataa gubbarra liiftuu hin jirtu. Asii darajaa shanaffaa irraa shanaffaa gubbaa gad deemee gabbuutti madaan si dhukkuba madaan si qataji. Dhaqeetuma doktoraa sitti keessatti. Maal dhageesse? Qabdeen naan deemtaa akka san hin dadhabu. Wanni asii bar yaadan asii bar yaadan jaraa hin jirtiin. Hin beekaa tanaaf hin jaalladhu. Nan dhaqaree. Maal jedhe? Hin dhaqaa. Hin dhaqa. Maal ta'e? Way fagoodhaa sana. Asuma asillee barsiiftuu natti kan jedhe asitti. Hin dhaqa deemeetiin dhaqa. Maal jedhe? Alaa yoo tillee na jala deemuu baatte hin dhaqa. Deemeetiin jajjabaadhaa malee ittiin deemanii jajjabaatanii jiran. Miila ittiin deeman jajjabaatanii. Haa booda midhaan sun damma booda midhaan osoo dhukkubdi. Asuma teessa. Deem ifin ilaalamee. Deemtee ilaalta? Ispoortii goota jechuudha. Ispoortii barbaade jechuun hadiiqaa fa'aa dheeda malee. Hadiiqaa hadiiqaan nama fayyaa qabu hadiiqaa dhaqa. Fayyaa qabu. Way eegaa jechuun ispoortii barbaadeen baana. Dhaquu deema. Way jara kan jennuuti. Yaadaa raabin dhaquu deema. Dhukkubsateetiin dhaquu deema. Yoo ispoortii godhuu barbaadde hadiiqaa dheedu. Ammoo amaliyaa amma ispoortiidhaan deemtu miila ammaan tana asii gabbuutee tana gara hara gabbuurra doktorri as jira ala kana jechuudha. Yoon gabbu'ee itti ol fidee hoo. Ilaali maal hin dhaqa. Nan deddeemaa inni jabaadhaatti. Hayyee dhajjii akkuma sii ta'e mirga kee hundaa siin guutaa akkuma bannaan tiigi dhalaa hara gabbuuti. Ammaan tana dhaggeeffadhu waa. Amma ijoolleen lama ijoolleen lama mana keessa jirti amma haa lama adiin amaliyaa qabu dadhabaadha haadha bishaan hin dandeessu nam tokko si bita haa si gargaara. Hamaan na gargaara. Hamaan na gargaara. Dhalaa. Hin fedhan. Hin fedhan. Maaliif si hin fedhan? Hin fedhan nama waan natti hin fidin. Dhalaan si fidan jee dhalaa ta mana keessa gargaartu ta ijoollee irraa sobduu fi ta nyaata si gootu. Kan ati ajaa'iba qabdi. Nama amma dhala sii fideettee kaatee manatti. Maal yoon fide dhalaa? Hin fedhu rakkee naa fidini. Garaan si amaliyaadha bar garaan amaliyaadha. Amaliyaa kana wajjin mana lama. Nama si gargaaruu fi ta ijoollee sana sirraa qabduu fi ta nyaata si gootu sii fida gaa. Hin fedhan ollaan qaba ollaan naa godha. Ollaan bar guyyaa bara si biraa dalagaa deemani. Himu. Naa godhanii itti himu. Guyyaa isaa kun dhala. Naa godhanii itti himu. Hin fedhan dhalaa natti fidin. Eh? Waan ati fiduu deemtu waan beeku. Hin beeku. Ammaatti hin gahu jiraan shakkiin shakkiin dhiisu duree. Eh? Walitti wajjin kaana. Dhageessee mi? Hin fedhan. Siin bite. Hin fedhan. Maal hin fedhe? Hin fidin. Eh? Hin fidin. Hin fedhin. Duba kam taate? Hin fedhu raan. Way. Natti fidin. Natti hin fidin maal? Eh? Tas gargaartus siidaan jiru mana keessa ta'a. Meeshaa illee sirraa inni gootee ijoollee illee si gargaaru. Duba akkam taate duba arraan waan nyaanetta akkasuma godhatta akkam godheen. Namni guddaa dalaga deema maal yoon si fide? Hin fedhan. Naa godhanii itti himu. Eh? Naa godhanii itti himu. Naa godhanii deemanii. Si hin fidaa dure nama kulillaa deemanii keessa si fida. Dhalaa tas gargaartu ta'u meeshaa sirraa dhiituu fi tajoollee ati tun garaan si amaleera. Akkamitti deemsee guyyaa guutuu isaa oolta maaltu ijoollee sirraa qaba. Ammallee. Miyyoon tun dhuftee miyyoon tun daa'imni xiqqaa kana dheebdu itti fiigi. Akkanatti adda qabda moo si dhukkubaa malee. Tana wajjin namni si gargaaruun ta'ee si fida. Hin fedhan. Hin fedhu. Maan feene? Wasiin bidaa dhiisu gaafa amma deeman bida. Hin fiddu tanaa ittiin. Hin fiddu.